Baasa tarkaanfii waliin ani haqaafan fayyeeraati. Falmaan saba Oromoo woboon zoonii kaabaa fi lixaa tarkaanfii gugubduu humna diinaa irratti fudhachuun diina du'aaf madoon adabuu beeksise. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo woboon falmaa bilisummaatti xumura gochuuf ergamtoota murna bilchiginnaa irratti tarkaanfii gugubduu fudhachaa jiruun injifannoolee cululuqaa zooniilee cufa keessatti galmeessaa jira. Ganda Yaarer keessatti ganama barii gootichi waraana bilisummaa Oromoo waraana maafiyaa PP waliin taasiseen jajjabee waraana bilisummaa Oromoo waraana diinaa du'aaf madoon adabee jira. Lola ganama barii hanga waaree 32 madeessuun loltuu tokko harkaan qabee jira. Loltoonni faashistii PP reeffaa fi madoo hawaasaa baachisuun ganda Yaarer bulchiinsa ganda duriitti kan geeffatan yoo ta'u, achis madoo isaanii gara buufata fayyaa magaalaa Ashiitti geeffatanii jiru. Lola kanaan kasaaraa humna namaa fi qabeenyaa irra ga'e baaraguun guyyaa kaleessaa loltoota achitti hafan baafachuuf humna dabalataa muggiirraa kallattii daallee kollii fi obbo Shollaa irratti deemsisuun barameera. Lolli bilisummaa sabichaaf taasifamu cimee itti Godin Gujii Ba'aa haala saba biroo keessatti uummanni Oromoo qe'eef qabeenya isaarraa loltoo sirnichaan buqqifame. Jaalkenna saba guutuu gabaasicha akka ta'anitti isiniif dhiyeessa. Maqaa waraana bilisummaa Oromoo sakattaana jedhu of dura qabanii akkaataa ittiin uummaticha lafa irraa balleessan sagantaa cimaa baafachuun murni biltsiginnaa yeroo ammaa haala uummatichi deebi'ee ofiin ijaarreen manaa fi qabeenya isaa ala gochuun maatii bakkeetti facaasanii gidirsaa jiru. Adoolessa 24,2024 irraa eegaluun godina Gujii Bahaa aanaa Sabbaa Boruu gandoota 3 kanneen akka Uttulluu, Odee Kallaalaa fi Dubaanaa keessa ilmaan Oromoo jiraatan sababa tokko malee qe'ee fi qabeenya isaanii irraa akka buqqaan gochuun beekameera. Uummanni gandoota jedhaman kanaas yeroo jedhame kana keessatti gadi dhiistanii hin baatan taanan tarkaanfii woboo irratti fudhannu isin irrattis ni fudhanna jechuun akeekkachiisuu isaanis ibsan. Uummata qabeenya keenya dhiisnee hin baqannu jedhan loltoota sirnichaan ooyiruu fi beelladoota isaanii waliin gara bosonaatti ari'atamaa akka jiranis dabaluun ibsaniiru. Gareen PP kun akkuma kanaan dura diinagdee uummata Oromoo balleessuun beelaaf saaxilaa ture, ammas uummanni kun qabeenya isaa dhiisee baqatee hiyyummaa fi gadadoo hamtuuf saaxilamee harka biltsiginnaatti akka kufuuf bakka hundatti karoorfama. Godina Kibba Lixa Shaggaraanaa tole balleessaa tokko malee maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jedhuun aanaa tolee bulchiinsa magaalaa Baantuutti guyyaa guyyaan qabamanii hidhamaa qe'ee isaanii irratti saamamaa fi manneen irratti gubachaa akka jirus gabaasaa turuun keenya kan yaadatamudha. Adoolessa 25,2024 namoonni qabamuun hidhaman muraasni maqaan nuge Nimoonaa Laggasaa jiraataa ganda Tulluu Tajii, Borgaa Badhaasoo jiraataa ganda Gonnaalee fi Bubbisaa Takkuu Biqilaa ganda Duwwaa tokko, Girmaasuu fi ganda Duwwaa tokko, Daggafaa Gowwoomsaa ganda Duwwaa tokko, Galataa Idaa fi Mallasaa Nagaroo kanneen jedhaman qabamuun bulchiinsa magaalaa Baantuutti hidhanii hiraarsaa jiraachuun ifoomeera. Kana malees saamichaa fi manneen jiraattotaa hedduu gubuun kan raawwate yommuu ta'u, obbo Baayisaa Eebbisaa mana isaa jalaa diiguun meeshaalee re'oota 5 lukkuu, midhaan, harree fi loon jalaa akka fudhatanis beekameera. Dabalataanis gandaa Beebee Sillaasee Gichillaa keessa kaleessa ganama obbo Haayiluu Garasuu meeshaa mana keessaa waliin ibiddatti shiduun waraanni faashistii PP gubuun himameera. Lixu Wallaggaa Ganjii keessa manneen namoota gubuun saamichi raawwatan jaaliiraan gameessa akka ta'anitti isiniif dhiyeessiti. Murni maqaa mootummaan aangoo irra jiru biltsiginnaan rakkoo daangaa hin qabne Oromiyaa keessatti dhalchuun sababa tokko malee duguuggaa sanyii raawwachaa qe'ee haadha hiyyeessaa irratti diiguun jiraatota hedduu mana maleeyyii godhanii dhiiga boochisaa ooluu itti fufanii jiru. Haaluma kanaanis waraanni goolessaan sirnichaa qe'ee uummata Oromoo akka gubanii barbadeessaniif ajaja fudhachuun bobbaafaman kaleessa Adoolessa 27,2024 lixa Wallaggaa aanaa Ganjii ganda Busaanoo Qawwisoo iddoo addaa Harkoo jedhamutti mana obbo jireenyaa Biraasaa gubuun kan barbadeessan yommuu ta'u, namni kun daba hojjete qabaateef osoo hin taane Oromummaa isaa yakkanii bakkeetti hambisanii jiraachuun barameera. Obbo jireenyaan nama siyaasa tokko keessaallee harka hin qabne yoo ta'u, bara 2022 keessas mana baallee 84 qabeenya waliin jalaa gubuu yoo barbadeessan mana malee jiraachuu waan hin danda'amneef ammas marsaa lammaffaaf yeroo inni ijaarratu irra deebiin Adoolessa 27,2024 odaa mana keessaa uffannaa fi midhaan dabalatee kan danda'an guurrachuun kaan dhangalaasuun jireenya isaa mancaasanii maatii isaa bakkeetti darbatanii deemanii jiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Horroo Bulluqeen biltsiginnaa jiraatotidha guruu cimsanitti fufan. Jaalur Gufa Diinaa dabalati isaa akka ta'anitti isiniif dhiyeessa. Kutaalee Oromiyaa adda addaa irraa ilmaan Oromoo jumlaan hidhaatti guuruun dararaa ulfaataa ta'e irraan gahaa qabeenya irratti saamicha hamaa geggeessaa